Harar daawwannamee adda bareedinni jiddugala seenaa tabbaa keenyaa sani asirraa ol burqee dura qaroominni teessumti sii baha Hararge isiini jaalatamtuu biyyaa hundi filatani hedduutu jiraata sabaa sablammoonni lammiileen alaatiis hedduudha akkaani keessa deemi ilaalii balbala shananii way bareedina sii Harar teenya sani miskiinaaf dadhabaa ofitti qabanii harrakkatee dhaqee manatti godhanii himaniis waan dhumtu arjummaan isaanii ollaaf ganda hunda walitti yaamanii wajjin buna dhugan taniin arke'anii warra bineensallee madaqsee jiraatu dhugaan arkuu feenaan Harar sangakkootu warra dura fidee silixaanee baantu teessoo sulxaanotaa tan hundi filatu sirri keessa deemne ganda hunda dheeyne halkan bakka baasaa sodaachaa ol baane foon zambiila keessaa waraaboo nyaachifne ganamaas hin teenye jogol keessa baane faxara ganamaan garaadhas guuttannee yoo gammachuu malee rakkina daganne ni bareeddi ijoolleen warra Hararsani bilillee fakkaatti shamarran isaanii nyaarri isaanii kuula adiidha ilkaani baasanii sii himan akka garaa isaanii silas ilmaan qalloota humbannaasani annatti tole gaa amalli isaanii